hundumti keessan nagaa jaarsaa jaartii qeerroo qarreetti manguddoon hundumti keessan nagaa hundumti keessan irra walgayii cimaatu jira walgayii seena qabeessatu jira hundumti keessan nagaa hundumti keessan irra guyyaa seena qabeessaati guyyaa siidaa abiishee garbaatti irratti walii galludha hunduma keessan hundumti keessan walgayii kan akkanafne jaarsa jaartii otoon jedhin manguddoo jaarsa otoon jedhin qeerroo qarreetti otoon jedhin guyyaa seena qabeessadha har'a siidaa abiishee garbaadhaaf hundumtuu guyyaa walgayiiti guyyaa kun immoo geesse waggaa naanna'iin nu ga'e yaa rabbi galata kee. Galata kee maaltu du'e immoo warra guyyaa ayyaanaatiin maaltu du'e laata yaa rabbi guyyaan kun irra guyyaa seena qabeessadha guyyaa itti maallaqa walitti qabnudha yaa jarana dhagaa guyyaa seena qabeessa kana siidaa abiishee garbaa qofaa miti. Manni barumsaa addaa ni ijaarama gidduu galli ni ijaarama kana qofaa miti misooma baay'eetu hojjetama. Bashkaadaa mee as koottu. Tole. Koottu mee asirraan. Asiin naa wayyu. Koottu karuma sitti toluun. Tole. Maali garuu. Ati maal afuuftaa ayyaana waggaatiin walgayii maaliiti ayyaana waggaatiin. Tuntullaa nafuufaa. Koottu mee anaa nyaatu koofarsoo dhugee botteetta. Innarraa kun boo'icha mitiree boo'icha miti innarraa kun guyyaa gammachuuti. Koottu bagattiin si ga'ee. Tole baga wajjiniin nu ga'e tole. Koottu. Ati guyyaa ayyaanaatiini namni mana isaatti qalatee nyaatee dhuga malee walgayiin kan maaliitii isin jedhe meesu manatti. Walgayiin kun guyyaa seena qabeessa guyyaa siidaa abiishee garbaan maallaqa walitti qabnudha otoo jaarsa jaartiin jedhiin kan qabnu guyyaa gumaachinudha kanaafidha malee kan biraaf miti. Guyyaa walgayii waayee abiishee garbaa itti haasofnu mari'annudha. Abiishee gootaa koo nan gargaartanii afachumee rabbii nan galateeffadha abaabilee fakaakileen keenya reenfa saallee dhabanii har'a siidaa sanuu ijaaruudhaafi. Guyyaa boo'ichaa miti mee. Gammachuudha galata kee yaa rabbi. Galata kee. Taa'ii mee farsoon sii fida. Tole. Mee as taa'i koottas. Asumama. Mana keessan seenu asumama. Asiin naa wayyaa. Afatu rakkina hin qabu. Tole. As taa'ii mee farsoon sii fida. Anaa nyaatu galata kee gooftaa koo galata kee. Mee eebotteetta mee dhugimee. Eebotteera. Qoonqoonkoo goggogeera. Mee dhugimee. Tolli gooftaa ko qeelluu tolli biqilluu tolli. Ani garuu bashkaada. Ani garuu dhugi malee shakkii tokko hin qaba. Shakkii maalii jechuun gaariidha. Oromooni goota baay'ee qaba. Abiisheen kan warroo qofa miti kan Oromiyaa guutuuti. Dhugaadha. Erga kana beektee goonni Oromoo immoo siidaan isaa gaafa ijaaramu kunoo akkuma teepha lafarra gototu akkuma teepha kanan shakkee akkas nun goone. Inni kun shakkii homaayyuu hin qabu. Uma shakkina akaakilee keenyarraa baabilee keenyarraa shakkiin kunuma dhufa har'a garuu guyyaan itti ijaaramtu geesse hin shakkina. Guyyaa qabsoota jechuudha. Guyyaa qabsoota keenyaaf fiidhaan dhaabbatu. Dhugi gooftaa ko. Qoonqoon si goggogeera. Kanaal gurratti na iyyisiis taree. Gadi yoo baate afuufta. Nan dhufa. Dhugi sirriitti. Yaa dhalamni.
Adalami. Ayo, kari nafit. Hai. Shenu beri di bank revat datang ingkun afu famu di diajaran nama nawaya. Abi segar bah maling gunu beri karshenip di mahal kap di karshenip. Ambrai wacu windan dam. Mal gua tahu nak iya. Mal gua tap yang jadi. Mal malam gua degu ofta ku. Mal gua cajir tahu nak iya no. Ustum tulan afu farzo afu fagu. Farzo afu fagu. Ayah na bahoti sahu fu. Ujai jumaya tini mana tina nafu tu mal. Ada lagi? La. Apa ada lagi? Mana tidak buta? Apa lagi? Itu mana kota bukit? Kasi ada. Adik pinanggal lebi. Ila kot isakendu video kot. Kenif. Baska dadam. Dugu mal. Alera. Mudu fe. Akat tabu fulle. La, oskai la, oskai. Kuno fori. Vera. Gali mewah di fe. Isaskai ti. Tole. Gali mewah di. Tole kita yang nabak. Mal gua cemerlang. Makari nufi dia nufim. Farso nafufa jira. Farso nafufa. Farso nafufa. Akasi. Kau tu farso nafufi jatuh segal jite. Walar kena ka. Nampu. Ada rasa. Guia ya datin. Malin naga apa tak kencil. Guia saya nak mesra dah. Anu pada tempat tua. Kau tu nafufu. Nampu. Ada rasa. Baskaja. Istu mana kesatih? Amalah balam miko bekt. Abalam miko. Kena buf tu, alat ina buf tu malu cakap. Zenta buf tu. Kisa. Kamboi. Tena buf tim kawal gayi tim ya balam mi. Wal gayi. Seja bi segar batu abat. Kali. Abi segar ba. Fan kesin nama abu miti. Malah pakoh. Kesini mau. Jadi. Seja abi segar ba. Amma kan biar aje. Ani kore politik abani. Takkan sesuatu, takkan betul sesuatu. Kau ni orang ada ingat ni. Enak tahu, nama cumtu kuni mal kau mana kau tu? Enak duri duri tu. Amma wangkap suatu tu duri abal. Abang kena raka biat. Ada apa lah, nanti hari mana kau tu? Apa coba lemi? Najalan kau. Mesin ada berkurang, nama balik. Biaya tu biaya saya. Apa coba lemi kau? Apa kita bi? Adi. Angkari nama balik. Aljed. Afu. Himu ayamu, alat tinimu mana malafu fengkeran. Malime, apa ansa aku ke? Rari bercukup tak kuat ugu ewal. Olgal juga Yesus. Ajiye, elamal zetan ibu ustad. Awan beratu kira, nanti mahaga, mana dok situ? Wani berawal jalan, nanti num tani mahu itu susture. Om tunjuru, tuntul afufu malah om tunjuru. Afufu. Ela, ani tu bar tetar kangkasun adis. Si. Abalami. Shakti ke sangkara iya skotang. Isa man mati marion nak gola galle. Shakti ke isa ti. Amma ini makakanya pun ateh bah. Kanafi. Wan ini fide. Wan garida ragi fadah kuna. Roman daga unje deh. Wah esa siti mere. Ayano kati mak kau cina bicara kalau mana kau tidak siti. Abang kebelo. Baga. Embaistani kan. Embaistani. Ela. Abang sana raga ba. Orang kau sabuk kawada mana tarikan kasuh malah asyik disukut atas lepas nak. Namun anjuruf maleman ini. Ela lagi sabu le sabu. Ani sih kofa miti kan ini nafu. Adi bu merti nafu tarus eh. Ela ni malah mana? Oh mana dia nak pergi nana nafu? Bagai rup tak gifti kau. Apa lembah? Apa lembah? Amala satu tiga. Gambar cuar rawal rep tu jalan ayano gati main nuansa. Alin nuansa, main nuansa, kuno lalga. Ayah nak gatin, bukan berbad. Mana tu sensitif lagi? Mal tata ni balami. Shakti, anu singgar gara. Firi singgar gara. Bukan ramu, ya balami. Macam, anu, apa nama rara? Malin ni rakit ni kelas mana? Adik kanan jadu. Anu singkar karau je tun takai. Hehe. Bali. Kamu macam ni. Zimeras dua mana tahu fedem wasa kami. Ayano gadimu. Ya. Kamu macam ramu. Anu nanggar gara. Ya ada lembi. Ini jina kamu macam ram. Ini jina. Apa lembi? Duga. Main rakin ni kesan. Anu. Lembi cuma ada rasera. Baca baca. Apa cuma? Ada rasera. Aku nak tuju. Aduh ni saya kan andur ada sanu guru andur uce. Guranan nucin. Sidang kuni mengabisi. Mata ni apa lembih?
ila giftiko tole ani wannu marada debani hoji tini kamgene kana natasau na vintau atap danguleko ela miyeta kame ela sida nabije garba ku nabije garba ku famitim kan nijara musa ku famitim ummata oromo dache ko kirratti kuma lama haga kuma sadita u sidan sa kun yadan no ndumati mabije garba tin adabatu male isa ku famiti bar ay ela doori tabavi dabale nabiyati salisani murameda sida sani yada chufida kan sidan kun abat kan abala mirakin sani malakati gafna uf ma chamta lulu wagtini yin wan santan gafna sitai matani ela zilisa kuma sani arabni kesan era chajira lalnan gababsa tole ani ma kuma sida kanatin karshin walitisa saba meta era tole Nusi takka koresa sabani arai jarra bohu jarra wannum tukulla faragoto ta goto ta goto ta deme nufe kuno arammo makasati mana mana rademe kana wab yomu mahu jigira mawni kun aha abana mi dugu masani uga sani ta bana ela mal setani kana ela mal setani tudulla kun azqofati mitim dalota horo mo biya ala jiru virre dake tafufa mam jarana mal ta tani Hano roko fati de abballemi dugasanit ummata oromo undumafi itna ya dalemi ugdani tuma farso kana tanin alambe ka kuno akasangodo akasangodo la kasno gochaji ramale ela abiye garba kano roko famiti kan oromo unda kan adunya unda abiye garba duguma he abballemi duguma sanit kana ndura akasmo lit sasabamne calqabne qarshi sasachu mata ef وانت جتا ميسنجر تنايو قال شي ولتي بوسني افني دغوما ثاني غرو ابالمي اني ان غدا اكست اير جنيتو حرس دي سونق اي اتي ففو قبنا اتي دماو قبنا اني كانو منى نغلين افو كانتو نجب مالي سماي وان جباني شيغر بارا جب مالي تنق ابالمي اشو ابالمي اشو انيس وانا انقبرا مين دا كورانا كوتا انيس انيس hoji shuman nagada egalura ishuman gurgura egalura amman dande anisna kuta ezarum tawaj male wanan qaburran kenani humna kunista wanu madandau nanojet isarara kon qabon nade fadare nuko fadare innum tataye kunu shilingi tokonje arshi tokonje ammu madandenye waliti bufanne abishe garba kanoromo qofamit kan adunyati daran ela wali takofamiti zakofamiti ani rekunola sila birin kabumiti malakan kabumiti dafkambulamiti dake euro cimento buke samu cimento nani saumna kotin daga bade tanin nanke sa kan kana bramo nani tuntulafu fafia kaumani bafe so mana mana tinunafu fi maleni lera konka daran daran ela wali timnu kana isaka ela ya balemi e bashkada uftu le abishe garba haftu muabike ganda ideni mtich kana tu kana biyo hotu nigenyar kol kabande kawqab ishe akaduri le adisnu tol kota nigena matu wage nigena kota malo din afu na kota